Waranat igat angalatan waggota lamaf adema turet absisof waligal tenagenya Pretoria fi Nairobi te jarsumma fi hoggantumma gamta Afrika tin waligal tenagenya ratti gahame hordofe meshalen warana gurgudda harka humna warana Tigray te turan hikkachun motumma federalatif dabarse kennon ifatte jalqabame te jiram sirna wal harka fudo kana kan jalqabame nanna agula itte kan argamu meshale warana gurgudda niyotau sirna kana rattis panelistoni olano gamta Afrika duratti kor hordo fi meqaletti hunda ek aman argamun tajjabeti jiram baka bu'a kore kana brigadel general adowa edo computer wali galte nagenye cha karamilka ina kabun adema akajiru kan agartisut as jedaneti jirum. We are here to witness a crucial aspect. Asitikan argamne buruma wali galte nagenye chan keyata jaharrati mesha warana hikka chukan jedu demobilizationi fi ademsa debisani hundesu hordo fi taasisu fi ademsi guya harra argnes wali galte cha sirritti gochatti jijirama jirachu isaati wanti kunis gamtan Afrika barakuma lama soddomatti karorri sagale dukasa ardi Afrikati akka hin dagahamne gochu fi rakkon Afrikanotan hikuf akkasumas hera motuma Ethiopia bakka isa ti kandebisuda nagenyu waran akabuuf guyaharra bakabota humna warana Tigrayfi humna ittisa Ethiopian mesha warana gurgudda sirna wal harka fuda yomutasisan tajjabni jirra adimsa kana keessatti qamoni lamanu akasumas koren olano panelistota gamta Afrika fgalati fachu warbada adimsi kun ittufufun nagenya warafi tasgabbin akadufu amanta qaba bakabu an humna ittisa Ethiopia letenal colonel alo mutaddele gama itanetin wal waranti walin walin wali galud abu kenyan umame kun abu wali gal tenagenya Pretoria fi Nairobi titatitnin meshale warana gurguddo harka humna warana Tigray rafudan nirra kanjet anyota u kanabudas ummato ta Ethiopia hundaf nagenya to barbachi thas jet anete jerum hizbunna mengist wendamu agarachin Ummatoonni Itoophiyaas ta'an biyya keenya nageenyaaf misooma barbaadu. Humni ittisa biyyaa akkuma biyyaaf eegumsa taasisu. Bu'uurama waliigaltichaan humnoonni hidhatan lamaanuu waliigaltee taasisaniin meeshaan waraanaa hiikamuu qaba jechuun waliigaluu isaaniitiin. Mishigii to'ateerraa fedhii lamaan keenyaan gad lakkisnee bahuun karaa nagaa fi jaalalaan gara agulaa dhufnee jirra. Guyyaa har'aas agulaatti meeshaalee waraanaa gurguddaa sassaabametti wal argine hidhannoo jiru lakkoofnee fudhannee jirra. Waan kana yommuu raawwannu adeemsa teeknikaa isa gara fuulduraatti kan ilaalamudha. Kanaafuu bu'uurama waliigaltee keenya meeshaalee waraanaa gurguddaa bakka bu'oota humnoota waraanaa Tigraay irraa fudhannee jirra. TDF tokkoochi tarakkabanaal. Bakka bu'aan humna waraanaa Tigraay qabsa'aa Mulgeetaa Gabra Kiristoos gama itaaniitiin bu'uuruma waliigaltee nageenyichaan qabataman gochatti jijjiiruu jalqabneerra kan jedhan yoo ta'u, kana booda hundumtuu keenya nageenya dhugaatiif kutannoo fi ejjennoon ni hojjennaas jedhaniiti jiruum. Lummaantii ofishaalii. Wali galtee nageenya Pretoria fi Nairobi bu'uuraa godhachuun adeemsa meeshaa waraanaa hiikkachuu kan jedhu guyyaa har'aa agulaatti ifatti jalqabamee jira. Meeshaaleen waraanaa gurguddoo bakka tokkotti sassaabamanii turan qaama isaan lallatu duratti gochatti jijjiirree jira. Adeemsa nageenya qabachuu qabnaa turre wanti hir'ate yoo jiraates gara fuulduraatti ni sirreessina. Bakkeewwan birootis ni jiru. Achittis itti fufna. Kanaan booda nageenyaaf malee waraanaaf osoo hin yaadiin socho'uu qabna. Nageenyi hundumtu keenyaaf ni barbaachisa. Nageenyi waraa akka bu'uuf jabanne ijaannoo gaariitiin ni hojjenna. Sirna wal harka fuudhamee meeshaalee waraanaa gurguddaa agula itti raawwatame hordofe qamoonni taadanuu ibsa gabaabaa miidiyaaleef kennaniin bu'uuruma walii galtee nageenyaan hiikkachuun meeshaalee waraanaa gurguddaa cinaatti humnoota alaa fi hidhattoota humna ittisaa Itoophiyaatiin ala jiran Tigraay keessanii bahuu moo hin bahanuu kan jedhuuf wanti jedhan hin qabanuu.